Ada dallaalaa meeshaalee miti. Dallaala meeshaa ta'e. No, akkas miti. Lakkeen akkas jechuu kiyyaa miti. Laa. Durumaa jechuu keeteeti. Ee, sababan ta'eef akkuma nama tokkotti amala isaanii mazzanee wal fiduu fi nama wal fakkaatu waliin barbaaduu kiyya. Maaltu kana keessa galche? No, Ati no, dubbii no. gabaabduu, ati dallaala meeshaati, broker moo broker miti? Dallaala meeshaati moo dallaala meeshaati miti? Ati dallaala meeshaati? Ati dallaala meeshaati? Dallaalaa miti, lakkeen. Okay, ati tun qaadiidha? Qaadii miti, qaadii miti. Maaltu? Ati muftiidha? Lakkeen qaadii miti. Duba kana keessa maal galchite? Maal barbaada kana goote? Maaliif kana gooteeti? Why you do that? Maaliif kana goote? Akka tokkotti abbaa kana geeffadhu. Maal faayidaan ta'e, maal barbaadeeti? Ana hawaasaaf yaadu kiyya, jarri keenya wal fuudhuu didee jiru, shabaab shabaab. Ati jechuun ati meeshaa walitti kaa'uu diddee walitti kaa'uu deemtaa? Washab la'aab, washab la'aab la'aab jettee. Maal jechuun akkas jechuun? Wallahi takka hin dhageenye. Washa lablabee kana jechuun gurbaa tokko ka Tigree tokko farti nage malee maal akka taate kaasaan Sirna beeku. nama dhaggeeffatu Tigreef si beekaa. Ati maal jechuu keeti? Meeshaa wal bira dhiyaattee walitti kaa'uu diddee washab la'aab la'aab jettee walitti kaa'uu deemtu, maaleti maaleti maaleti? Awwazu billah, akkas jechuu kiyya, wallahi waan akkana ni gaanfadhaa hin jiru. Ayi maal jechuun? Hayyee, namaa wal fuusaa ati qaadiidha? Harki kan bareeda immoo abbaa gaa wallahi. Afaan kee qabadhu waslaata. Gaafii sirra deebise. Qabadha afaan Ati kee. ati washab la'aab la'aabiidha moo? Ati qaadiidha moo? Muftiidha moo? Dallaala meeshaa lameeniiti. Meeshaa magaafatti ijaamooni. An dallaalaa miti abbaa gaa, garuu fiqaada si gaafachuu dhabuu kiyyaaf afoo hin illaa dhiifama. Rabbi nu dhiifama namaa taati galte. Anti Ambar amma dhaggeeffadhu. Ambar mana dhaggeeffadhu. Ambar si gaafadhee maal balleessite, maaliif waan kana seente jee sin gaafanne baran. Yoo maaliif kana balleessitu badiin teeti sin jee, tun badiin tiyyeettaa miti. Dalagaan tee maali? Maal godhu jirta? Maaliif mana bante siin jennaan namaa wal fuusu jireetti. Tole, ati dallaala meeshaa lameeniiti. Dallaala maarree fi marxiqisheeti. Baxxee fi kukumbadhiti. Dallaala meeshaa ta'e. Akkasiif dallaala meeshaatii miti. An dallaala meeshaa fuuldurallee ta'uu hin barbaadu. Duba kam jechuudha? Namaa wal fuusaa malee jechuudha. Namaa wal Wal fuusisuuf amala namaa mizaana amala. Sirri na dhageeffadhu, sirri na dhageeffadhu, sirri na dhageeffadhu, sirri na dhageeffadhu. Maal mana bantee siin jennaan namaa wal fuusutu jira jettee miti. Tole. Aboola wal fakkaatu walitti Ati dhufu malee mana waan ati mana maali? Stop over there. Just listen, just listen me. Ati mana maali? Akkamiin maal? Ati mana maal taatee nama wal fuusutame ati mana maaliiti? Dhaggeeffadhu. Gaafii tiyya yoo sirri naa deebiste qofaan si sarraan ta'e. Maaliif mana bante siin jennaan namaa wal fuusuuf jiraan jette. Ati dallaala meeshaati? Dallaala meeshaatiin nama wal fuusii jira, nama wal fuusii jira. Nama wal fuusuu jechuun ati meeqa achi harkatte, meeqa harkatta? Na gisee nama wal fuudhe. Dalagaa bifa buree Oromooti, Oromoodhaan nama ififuu hawaasaaf gartee sanii sagalee hawaasaati, gartee namni waan hin ta'eef malee sagaleen ta'eef walitti fide galtee. Meeshaa walitti ka'uu diddee ati walitti kaasuu deemta. Washab laab taate, washab laab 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 washarra jechuu deemtaati. Maal jechuudha? Gaafii biyya sirri deebisuu baanaa irraan dhukkeen sirraa kaasa. Taate. Wanti galii waliin gaxxamtu. Wullee qoy, wulleen saanaadhaa saanaa biraatiif ni taati. Ni taate. Saanaa wullee saanatti saanaa barbaaddee walitti qadaaddafa. Saanaa barbaaddee waliin qadaaddaa miti. Jarri si bira dhufe kun saanaan kee cuqqaalliin kee ta'e akkamii? Saanaan kee kun immoo bal'inni isaa akka kamii addaan baafattee jirtaati. Edda baafadhe, fakkeenyaaf saanaa yoo amala gaarii ta'e cuqqilliin isaa amala gaarii qaba. Amala saanaa fi wulleen amala walitti cuqqaala malee namni waan biroo. Saanaa fi amala kamii walitti deema? Waslaata. Waslaata. Saanaa maamallee isaa waddeema. Wallahi akkasi abbaa gaa. Intalti tun gurbaa biraa, gurbaa duraa biraa gisee deemtu cuqqaalliin gurbaatii fi saanaan isii waliin doboolle taraa biraa deemti. Malee miskiinummaan Jechuun nama maal jechuun? Fakkeenyaaf namni tokko sammuu walii gala malee duuba namni kun wayii saanaa ta'e walitti cuqqaalama. Namni kun maal Sammuu walitti walii galuun cuqqaalama? faayidaan qabdu, dhageeffadhu. Sammuu walii galuun faayidaan qabdu, diinagdee walii galuun faayidaan qabdu, amala gaarii wal taphachuun faayidaan qabdu, yoo cuqqaalli waliin cuqqaalle faayidaa qabdi. Ati kamii yaadda? Dubbadhu kaa. Mataan kiyya yaadame, yaa Oromoo. Yaa Oromoo, mataan kiyya yaadame, abbaa gaa. Ati Kanaas. amma saanaa kee ni beektu, dubbii gaabdu, ati saanaa kee ni beektu moo hin beektu? Saanaa kiyya beeka. Saanaa fakkeenyaaf hedduu mana keessa jira hedduudha. Saanaan kee sirraa caccabu, mataan isaa caccabu, nan kumta kaas ilaalaa jira. Saanaan kee cuqqaalee akkam barbaadaa ni beektu mun beektu ati. Ani gaafadha. Qaanii talajaa geessi. So saanaan kee cuqqaalee akkam bakka barbaaduu fi cuqqaalliin duratti ati biraa deemtee karaa akka abbaa haqaa dhuftees. Tanaa jecha cuqqaalli gartee si cuqqaaltu barbaadamoo cuqqaalliin saanaa hundaas ni cuqqaalti. Saanaa biraa ni cuqqaalti. Cuqqaallee saanuma sana cuqqaallaa bareeddu. Takka meeshaa takka nama akka mana keenya kana keessa yoo taate, takka hulluma saana kanatti cuqqaalta, takka waanuma san qadaadaatti qadaadda. Cuqqaalluma saanaa sana wal fakkaattuutti fiddee cuqqaaltaa miti wal gartee likkii isiidha. Lakkii willee saanalleetti cuqqaalta, saanaa sanilleetti cuqqaalta, ammaasillee garuu waan biroo xixiqqoo likkii willee saanaa sanilleetti cuqqaalta. Okay, saanaa biraa gartee tarra bal'oo gideetti cuqqaaltu irra bal'atte. Gabaan jee ansilla tokko dhufee takka naan jee aboo suma tanaan naa ta'ee jee aboo anarraa bu'ii lafa jedhu jeen si yalle jechiidha si gubbaan samiidha. Ani amma nama na jaalatu qaba, abbaa haqaatiin qaba. Narraa dhaabbadhuuti ijoollee sana ilaalladhu jeen. Ana qarabni itti danda'a isine. Bar waa'ee keetirraa dubbachaa hin jiru baranna. Jechuun maaliifi eenyutu washablaabii, eenyutu himaarii, eenyu re'eedhaa, eenyu hoolaadhaa addaan hin beektu. Afaan raaf bane, bane firraa, bane afaan kee, bane waslaata afaan. Fira kaasa. Kaasi gad sirriitti taa'e. Sirriitti taa'e. Namni hedduu irra guddaa re'ee biraa deemeeti bakka biraa laalachuu barbaade. Namni waan cuqqaalii fi barbaaddachaa jira miti. Ati safartuu cuqqaalii uummataati. Dalagaa kee malee seentee arraan booda dalagaa namaa dheettee naaf sii beekamu sii dhumatti. Akkatti siraalee gartee. Kalammadaa tana sirrii deebistaa jara keenya hundi keessanuu sirrii dhaggeeffadha. Ati maal tana qofa sirra deebisi. Nama hedduun na gaafatee mataa na dhukkube. Antanaa fi mana kee dhufe dhufuullee hin feeneen. Kana deebisa waan tana. Jara keenya tana deebisu tana mutu fudhadhu mutu fudhadhu. Gaafii tana deebisuu qabdii warri jettan takka takka naa barreessa. Lakkii dhiisii warri jettan immoo lama lama barreessa. Dafa. Lama lama fidaa Oromooti isinin jaaladha. Lama lama barreessinaa. Lakkii gaafii tana deebisuu qabdii warri jettan takka takka.